نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي الآسية بتقوى الله تبارك وتعالى. Gabroottan Rabbii, lubbuu tiyyaa fi teessanii fi sodaa Rabbii aalamaatiin dhaama. فاتقوا الله تبارك وتعالى. Rabbii olaanaa ta'e sodaadhaa, bakka hundattii fi zamana hundattiis. فعنوان خطبتنا، mata dureen khutbaa keenyaa، نعمة العافية، ni'imaa yookaan qananii aafiyaan qabdu jechuudha. إن من أعظم نعم الله تعالى على العبد، ni'imaan tolli guddaan Rabbi سبحانه وتعالى gabricha irratti tola oolerraa، أن يرزقه العافية في الدنيا والآخرة، duniyaa fi aakhiraa keessatti aafiyaa Rabbi isaaf kennuudha. Nagaya duniyaa fi aakhiraa keessatti isaaf kennuudha. العافية والسلامة من الأهواء والأدواء. Ilmi namaa ni'imaan guddaan Rabbi isaaf godherraa Rabbiin nagaya isa baasuudha, aafiyaa isaaf kennuudha. من الأهواء، fadhii lubbuu isaatirraa aafiyaa isaaf kennuudha. Ilmi namaa karuma lubbuun isaa feete deemee ilaahii isaa, hawaa isaa yeroo godhatu, namtichi kun aafiyaan qabu, aafiyaa dhabee jira. Aafiyaan ta qaamaa ta namni beeku san qofaa miti. Namni fadhii isaa, hawaa jala yeroo deemu aafiyaan qabu. Ni'imaa guddaan Rabbiin namaa godhurraa, Rabbiin hawaa jala deemurraa yeroo aafiyaa sii kennu، وهذه من أعظم نعمة الله عليك، tola Rabbiin sirratti oolerraa isa guddaadha. لولا، osoo Rabbi سبحانه وتعالى، aafiyaan ni'imaa guddaadha nama hundaafuu, warruma haqa godhatu hikmaa isaatiin kanneef malee, Rabbi سبحانه وتعالى aafiyaa hawaa jala deemuu dhabuu osoo Rabbi addunyaa kanarratti namaa kanne, dachiin tun nagaya taati, maatiin nagaya taati, gandi nagaya taa, biitti akka aalamaattis nagaya taati. Irra guddaa wanni ardii tana laaqee, dachii goggoysee, nama goggoysee, biyya hunda qabeenya qabu namni walirra duulee, dachii tana hunda warri fooqii ati qaba jettu wali bokaysee fixe hundinuu warra aafiyaarraa Rabbiin hawaa isaanii jala deemuurraa aafiyaan kanniniif. من الشرك والكفران، shirkii Rabbi godhuu fi qaalii Rabbii inkaaruu, qaalii Rabbii diduurraa Rabbiin aafiyaa namaa kennuun ni'maa guddaadha. والبدع والعصيان، bidaa hojjechuurraa Rabbi aafiyaa yeroo sii kanne, ni'imaan kanarra ati ni'imaa gudda jettee eeggattu hin jirtu. كم من إنسان، nama meeqa namni aafiyaa kana dhabee kufrii keessa laffa'aa jiru, namni aafiyaa kana dhabee shirkii keessa deemaa jiru، وكذلك namni maqaa islaamaatiis himatee bida'aa keessa laaqqachaa jiru. Wallaahi, Rabbi bida'aarraa si baraaree jennaan, Rabbiin bida'aarraa si qulqulleessee aafiyaa si kannee jennaan, وهذه ni'imaa guddoodha ta Rabbi irra galata galchuu akka jabassi eeggattu duuba. ومن جميع الأسقام والأمراض، dhukkuba hundarraa Rabbi aafiyaa namaa kennuun، يا أخي، akka ajaa'ibaatti ni'imaa guddaadha je. Dhukkuba adda addaa ka qaama keetiiti hundarraa، في نفسه وأهله وولده وماله، ilmaan kee, lubbuu tee, horii kee hunda keessattuu Rabbiin aafiyaa sii kennuu wanni ga'u hin jirtu. Diin kee keessatti Rabbi aafiyaa sii kennuu wanni kana caalu hin jiru. Aafiyaa namni hin qabne hedduu rakkoo qabatu. Namni laali, aafiyaa tanuma dhukkubaa yookaan tanuma du'aa adda addaatitti beeku jira. Aafiyaa zaahiraa waan rakkoo mul'atu. Sana hundarraa aafiyaa Rabbi sii kennee, bid'aarraa yeroo Rabbi aafiyaa sii kennu، يا أخي، أكبر مرض، irra guddaan dhukkubaa duniyaa kanarratti shirkii kufrii boodaan مرض الحزبية. Dhukkuba hizbiyyaa jechuun dhukkuba bid'aati. Kamaa qaala fadiilat sheekhinaa rahimahullaahu tabaaraka wa ta'aalaa Muqbil ibn Haadi al-Waadi rahimahullah. Maradul hizbiyyaa a'zamu marad, dhukkubni hizbiyyummaatii fi bida'ummaa hattaa a'zam min maradil AIDS. Dhukkuba Eedsii ja'anirrallee dhukkuba jaba jedhu. Maradumma namni kallattii nabiin lafa kaa'ee fi sahaabaan soqanii irra deeman dhiisee kallattii birootiif yeroo paartii ta'u maranni dhukkubni kanarra hamaa hin jiru jedhu. Akkasuma duuba. فعن عبد الله بن محسن قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي من أصبح منكم آمنا isinirraa yaa ummata islaamaa namni nagaya tahee bariisifatee ganama seene fi sirbi qaama isaatii fi lubbuu isaatii fi horii isaa hunda keessattuu nagaya tahee namni bariisifate mucaafan fi jasadi qaamni isaatis nagaya tahee fi Indahu quutu yawmi ka isa biratti wannummaan guyyaa tokko nyaatu jiru. Bakka iimaanni jiruu fi bakki kadhaan nabii jirtuu fi bakki dhaamsi nabii jiruu fi bakki ati jirtu laali gaa. Indahu quutu yawmi nagaya taheetuma aqiidaan isaa nagaya isaaf taatee qaamni isaa nagaya isaaf ta'ee wanni guyyaa sana afaan kaayyatu yoo isaaf jiraatte faka'annama hiizat lahu duniyaa akka waan xarafaa xarafatti duniyaan isaaf wali qabamteeti jedhe. Yaa akii fooqii hizaaba hin qabne si bira jira. Waan kana nama dhabe malee namni hin beeku ammas. Faayidaa sunnaa nama jaahiliyyaa beeku malee namni beeku hin jiru. Rakkoo bida'aa nama sunnaa beeku malee namni hubatu hin jiru. Yaanii musiibaa dhukkuba maatii keessaa fi qaama kee keessaa si jiru nama fayyaa yoo akkas malee hin beeytu duuba. Kanaaf nabiin Rabbii akkana jedhu waxsanahu al-allaama al-albaanii fajama'a an-nabiyyu bayna al-amn wal-amaan wal-aafiyaa nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam wali qabee idduu nagaya arkachuutii fi aafiyaa waa hundarraa'u ta'uu qaama keessattii fi aqiidaa hunda keessatti wali qabe faja'ala dhaalika khulaasata ad-dunyaa wa aham maa fiihaa duniyuma jechuun isa kana jedhu namni aqiidaa isaa keessa saliim ta'ee qaamni isaatii fi wanni hundi nagaya ta'ee Wahuma arra nyaatu arkannaan wanni kanaa ol hin jirtu. Wali ajli haadhaa kanaaf man lam yastaghil haadhihi ni'am fi xaa'atillaah namni qaama Rabbi fayyaa isaaf kanne kana sammuu bareedduu Rabbi isaaf kanne kana qabeenya bareedaa Rabbi isaaf kanne kana nageenya bareedaa Rabbi isaaf kanne kana aqiidaa Rabbiin gabbuusee nabiyyiin eeggate irratti hin deemin Fahuwa al-khaasir al-maghbuun, hoongaawaa waan barbaade dhabe donqooroo lubbuu isaa bakka itti deemtu hin beeyne yoo jedhan isa kana jedhu. فعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي كي نعمتان مغبون فيهما نعمان لما هدو وان قدادا نمني إسي خيسا دغتي جري جدو أكان دغتي لافسي نعمتهم بيخو جدو. Kathiirun minan naas as-sihhatu wal faraagh fayyaa qabaachuu fi yeroo qabaachuu bar yeroo fayyaa tana dhabdee yaa akii namni imma masjiduma rabbii deemuun isa jabaatte kan yaa rabbi guyyuma tokko siree irraa na kaasi masjidatti hin gala manuma hakimaa kanaa na galchi yoo wulii masjidaa bahe manuma hakimaa kanaa na galchi yoo wulii quraana keetiin adda bahe jaa bar namni hogguu qabame asumatti Yaroo Rabbiin najjaa isa baasee asumat deebi'e jedhu. Kanaafi yaroo qabu hin beeku jedhu. Yaroon tun yaroon qabnu tanuma amma jirru tana. Dirreen kana fardi kana yaroon eejjannoo Nabi Muhammad eejjatanii fi yaroon eejjannoo sahabaan eejjatte eejjatanii itti milkaa'anis yaroon tana caarraan lama danuu kan namtu hin jirtu ta dabruu deemtuun dhufa. Caarraan dabartee eejjannoo sana ejjattan moo ejjannee gaafiif deema malee yeroon eejjannoo bareedduu eejjannee itti milkaa'uudhaaf yeroo qabnu yeroon tana jedhu. Rawaahul Bukhaari. Wali ahammiyyati aafiyaa. Nagaya tahuun aafiyaan waan jabaa tahuudhaaf jaa'atil wasaayal kathiiraa minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Dhaamsi hedduu nabii rabbii irraa dhufte li ummati ummata isaatiif dhaame nabiin fil hassi alaa su'aalihaa wattadarru'i ila Allah akka namni aafiyaa kadhatu akka namni gara rabbii if gaqqabu dhaame nabiin rabbii sala bi an yutimma aafiyatahu alaa abdihi almu'min akka rabbiin niimaa isinirra guutuuf gabroota isatti amanetti wasma'a wasiyyata nabiyyi sallallahu alaihi wasallam dhaamsa nabiin dhaame dhagayi li'ammihi al-abbaas adeera isaa abbaasiif faqad qaala lahu yaa abbaas Yaa amma Rasuulillaah! Yaa adeera ergamaa Rabbii jeen. Salil aafiyaa. Aafiyaa kadhu jeen. Namni qaamni isaa, nageenyi isaa yoo hin jirre, yaani aqiidaa qulqulluu fi kanaas adda eeggachuun hedduu ulfaataadha. Namni aqiidaan isaa nageen tahin hedduu dubbiin jabdu. Kanaaf aafiyaa kadhu fi duniyaa wal aakhira. Duniyaa fi aakhiraa keessattis waa hundarraa'u Rabbiin duniyaa tanattis karaa xaliila irra si kaayee, karaa bida'aa, shirkii, kufrii irraa nagaya si baasee, qabeenyaa qaama kee keessa nagaya si godhe, aakhirattis ibiddarraa nagaya si godhuu aafiyaa kana kadhu jedhu. وكان ينهى الناس عن تمني لقاء الشر نبي ربي صلى الله عليه وسلم لأهمية العافية. عافيان فردي جبدو تهوداف ilmi namaa sharrii akka hin hawwine, hamtuu akka hin hawwine nabiin Rabbii dhoorkan duuba. Akka namni aafiyaa kadhatu qaala alayhi salaatu wassalaam: yaa ayyuhan naas, laa tatamannaw liqaa'a al-aduw. Diinallee namni islaamaa na'am diina qaba. Namni sunnaa diina qaba. Aduwwiin dachii tana hunda, laa tatamannaw liqaa'a al-aduw. Diina qunnamuuf hin hawwinaa. Mee abbaa fadhe Rabbiin nutti haa fidu jiina. Diina qunnamuudhaaf hin hawwinaa. Wallaahi nuti uf duuban deebinu jettaniin dhaadatina. Was'alullaha al-aafiyaa. Nagaya kadhaa, aafiyaa waa hundarraa'u. Fa'idhaa laqiitumuuhum fasbiruu, yoommoo dubbiin osuma isin Rabbi firraa kadhattanii diddee dhufte, obsaa gad dhaabbadhaa, of duuban deebi'inaa jee Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni yeroo dirreen nagayaa kana wallaahi nuti diin Rabbii irraa of duuban deebinu. Yaa akii je'ee je'ee yeroo qabeenyi dhufe, yeroo kursiin dhufte, yookaan musiibummaan takka yeroo dhufte, yookaan dhiibbaan takka yeroo dhufte, tanaazala anil aqiida. Aqiiduma beeku, arku, dhaga'u, himu tana tanaazala anhu. Irraa gad bu'ee yaa obboleessoo ilmaan guddifanna jedhe. Yeroo dubbiin bal'oo bar wanni fadhe nun deebiftu jaa. Yeroo dubbiin dhufte immoo ilmaan guddifanna mana gala jedhe. Dara akkasii miti, aafiyaa hawwaa kadhadhaa yeroo wanni takka dhufte, diinaa fi isinis wal qunnamtan. Yaa akii warra bidaa dura dhaabbachuun isin qunnamte, fasbutu, obsaa gad dhaabbaa jee Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yeroo san yeroon namni ilaalamu. Wa'lamuu, beekaa, anna aljannaa taata zilaali suyuuf. Jannanni jala habalee, gaaddisa habaleeti jiraa beekaa jedhu. Sunnaa Nabii Rabbii tumsuu jalatti jannanni jiraa beekaa. Yeroo dubbiin dhufte jannata yaadadhaa. Dachiin tun gara haa galtuu, samiin tun haa cittuu, laa tataharraku anil aqiida. Aqiidaa islaamaa irraa of boodan ji'inaa. جاء النبي ربي صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. بل كان صلى الله عليه وسلم يسأل العافية في كل صباح مساء. نبي ربي الكن يرو بريئ في يرو أدون غرد يا ديبت هوندا عافية خدتا. كما جاء عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: لم يكن رسول الله يدعو هؤلاء الدعوات حين يمسي. يعني نبي ربي يرو بري صفته يرو صفة دعائي تنا حديث تاني جي عبد الله بن عمر: اللهم إني أسألك العافية. يا ربي أن نجيان سخدا، عافيان سخدا، ها دنيا خيا في آخرة كيستيس، akka aqiidaan tiyya duniyattiis hin bocolamne, akka qaamni kiyyaa fi qabeenyi kiyyaas akka malee hin taane duniyattiis, akka aakirattiis aqiidaarraa asi bocolame. Namni aqiidaa irratti asi bocolamnaan akiraan tee bocolamtee beek. Akiraan tiyyaas akka nagaya naa taatu. اللهم إني أسألك العفو والعافية. Yaa Rabbi, an rakkoo hunda, badii tiyya hunda irra naa dabruun si kadha ji'a Nabiin Rabbii sala. في ديني, aafiyaan si kadha diin kiyya keessatti, fi ودنياي, duniyaa kiyya keessatti. Namni diinsaa osoo nagee isaaf hin tahin, osoo aqiidaan isaa nagee isaaf hin bahin, nageenyi inni eeggatu kami? Nageenyi qaamaa, nageenyi roorroo, nageenyi adda addaa dhabuun ni kadhatama. Kunis kuni daangaa hanga tokko addunyaa tanarra roorrifamtee yeroo gabaabduudhaan dabarraan, Rabbiin kee khaatimaas tolchinaan في أمان الله, dubbiin nageya. Nageenyi aqiidaa teeti fi diinii dura durse Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Nageenyi aqiidaa keetii yoo nagee hin ta'in, akhiraa tee guutuu biyya uf duuba deebi'anii furmaata barbaaddachuun hin jirretti, رب ارجعون, eega yeroon dabarte na deebisaa jechuu hin qeebalamtu. Kun akkas ta'uu mudatu. Kanaaf namni aafiyaan aqiidaa isaa keessatti isaaf hin ta'in, namni musiibaan nama sanirra itti buute hin jirtu. Kanaaf namni dirqama shirkii ofirraa eeguun. Namni amma yoo laalte nama shirkii dubbatu, namnummaan islaamaa kun nama shirkii dubbatu balaaleeffata. Yaa akhii, namni tokkummaa labsaa shirkiin irraa eeggadha abalu jiru kun kami? Yaa akhii, bida'ummaan abalu irraa tahdiira godhaa oolu kun kami? Namni tokko tahaa jechuun jira. Tokko akka jirutti walitti cafallaqamee tokko haa taanu jechaa jira. Bida'aanii fi shirkiin irraa godhu. Namni akkana ja'a bar kana silaa namni aqiidaan saliim yoo wahuma feetee wajjiin akkanuma walin laaqqattee jiraattee aakhiraan namaa ka qulqullaa'u taate, lasabaqanaa salafuna saalih, ummata dabreet akkas ja'a ture duuba. Ummanni dabree salafoonni saaliin bidaaya mina sahaabaa takkaa shirkii irraa tahziira godhuu, takkaa bida'aa irraa tahziira godhuu lakkifamee hin beeku. Hattaa Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam mubtadiyaan osoo fuuldura isaan jirre jalqaba khutbaa isaa keessa hunda bida'aa dhaamadu. Min shuruuri yaani kulla muhdathatin bid'a yeroo hunda jaa Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Arra yoo ati bida'aa dubbatte, yaa akhii, maali maali? Izaa yaani khift, yeroo bid'aa irraa dubbachuun baaraga si keessatti uumte, fiika maa fiik min albid'a, fiika maa fiik min alhizbiyya, waan nama keessa jiru jira. Kanaaf ifirraa eeggachuun barbaachisaadha. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam, yaa Rabbi na sattari, owraa tiyya, hamtuu tiyya, hamtuu hundarraa illee yaa Rabbi nagaya na godhi, allahumma ihfizni, yaa Rabbi na tiisi, fuulduraa fi duubaan, bitaa mirgaan, wa min fawqi, gubbaa kiyyallee na tiisi, wa'uudhu bi'azamatik, yaa Rabbi guddina keetitti insi maganfadha, an ughtaala min tahti, jala kiyyaanillee sheyxaanni jinnii insii akka malee na godhuu, dachiin adda addaa jala kanaanis musiibaan na buutee naan citu, tana hundarraa insi kadha jedha Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam, kamaa fi riwaayati Imaamu Ahmad wa sahhahu al-Allaamatu al-Albaanii rahimahullahu ta'ala. وأمر العبد إذا أراد أن ينام، حتى نبي ربي صلى الله عليه وسلم dhimmi ilmi namaa aafiyaa qabaachuun ahammiyyaa qabaachuudhaaf yeroo gabrichi gara hirriibaa deebi'ellee ni ajaje, an yas'ala Allah al-aafiyaa, akka aafiyaa gabrichi Rabbi kadhatu. Fayaquul, akka ju, idhaa akhadh madji'a, ciisiinsa isaa cinaachaa yeroo qabatu, Allaahumma, yaa Rabbii kiyya, khalaqta nafsii, lubbuu tiyya tana sii uume uumtee, wa anta yaani tawaffaaha, ka ati isii fuudhuu taa'u si isiif fuudha, laka mamaatuha, yaani isii ajjeesuunis, wa mahyaahaa, isii jiraachisuunis harka kee jirti. Yaa Rabbi, in ahyaytahaa fahfadhaa, yoo isii naa jiraachifte lubbuu tiyya tana tiissi, akka bareedatti naaf tiissi, wa in amittaha, yoo isii ajjeeftellee, faghfir lahaa, yaa Rabbi lubbuu tiyya tanaa rahmata godhi, akka namni yeroo ciisasaa qabatu jee Nabiin Rabbi. Laal, namni yaruma hirriiba seenuu deemu lubbuu isaa tana taaziyaa godhee akka ciisu Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam nu barsiise bar. Yaa Rabbi, lubbuu tiyya tana yoo isii jiraachifte naaf tiisi, yoo isii ichumaan fuutee kuchiiftees, yaa Rabbi isiif araarami jeeti akka gabrichi kadhatu Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbate. Allahumma inni as'aluka al-aafiya, aafiyaan si kadha jee. Rawaahu Muslim. ومن أوتي العافية فقد أوتي خيرا كثيرا، عافية في عقيدته وماله وبدنه إلى آخره. نمني عافية خنمنان وهند خنمه، وفضلا عظيما ونعمة من أعظم النعم، gurguddoo ni'imaa hunda Rabbi isaaf kanne jechuudha. وإذا جمع الله له مع العافية، Rabbiin nagaya isa godhuudhaa wajji yeroo العفو isaaf wali qabe, dilii isaaf irra dabruu, فهو الربح العظيم، kuni tirfii guddaadha jedhu, sawaaba guddaa. فعن معاذ بن رفاعة عن أبيه قال: قام أبو بكر الصديق على المنبر، قاف tokko أبو بكر الصديق منبر الرقري، ثم بكى، booye jedhu. فقال: قام فينا رسول الله، قاف tokko رسول ربي nu keessa dhaabbate amata dura، على المنبر، منبر الرقري رسول ربي dhaabbate jee. Waan رسول ربي isaaniif dhaame eega رسول ربي dubbat du'ee booda nabi يعني أبو بكر الصديقين منبر الرا eega ol koree jedhu. Rasuulli Rabbii minbararra ol bahee booyee, Abuu Bakriin booyee akkana jedhe. Rasuulli Rabbii minbara irratti ol bahee booyee. فقال, maal jedhe? سلوا الله العفو والعافية. Yaa ummata, Rabbiin dilii xiqqoo guddoo teessan isiniif irra dabree isiniif maaruu, nageenya isiniif kannuu fi aqiidaa fi fayyaa fi waa hunda isiniif qulqulleessu Rabbii keessan kadhaa. فإن أحدا لم يعطى بعد اليقين خيرا من العافية. Nam tokko namni darajaa guddoo kan name hin jiru eega yaqiina Rabbiin isaaf kannuuti. Aqiidaa isaa tana keessa shakkii dhabee mazhaba ahla sunnati wal jamaa'a irratti tahee qad. Alal kitaabi was sunnaa irra yaqiin abbaan fedhe isa shakkisiisu. Aqiidaan yeroo namni si wali qabame shakkituu fi yeroo kophaati dhugaa himtu hin jirtu. Tashakkuk fil aqiidaa musiiba. Aqiidaa keessan namni shakkii qabaachuun musiiba kun. Aqiidaan tun bar ta qabrii gasseenne idaa qiila lanaa man rabbuk hogguu nun je'an, maa diinuk, maa nabiyyuk hogguu je'ame deebisuudhaaf teenyu, ta Rabbiin warra ammaan tana asit deebisu duniyumattiin toohidaan ziq isaan godha jeesan sanii bar asii yoo ziq jettee yaanii qilleensi hundi sirraasin yaqiina qabaattee adduniyaan tun guutuu naa kuttu kara kuttu heddummina namaa osoo hin laaliin, walaw kunta wahdak, mataa kee qofa yoo taate, sabaata aqiidaa islaamaa irra yoo qabaatte qofa. Yoo ammoo yeroo kophaa teetii rakkoo taate, hizbiin heddummina dhabnaan ati yaa akhi kanuma biyya balaan biyyaa wajjii balachu jettee biyyumaa wajjin yaa haadii muzhiibaa bar kun bar aqiidaan akkasii aqiidaa namni qabri deebisuu taa'uu miti bar. Aqiidaa asuma shakkii irraa qabdu moo? Aqiidaa asii shakkii irraa qabdu akhiran deebiti. Kanaaf yuthabbitu Allahu alladhiina amanu bil qawli sabt fil hayaati duniyaa. Duniyatti zig godha jeebar Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa fil aakhira, aakhira jawaaba barbaaddu deebisuun san eega asii zig jettee dhufti duuba. Sabbatanii Allahu wa iyyakum ala aqiidati sunna. Aqiidaa sunnaa irratti Rabbi sabaata nu haa kennu. Sabaata kadhachuun, irra sabachuun, rakkoon dhuftu, gaddi dhufu, gammachuun dhuftu, kophaa tee taatu, heddommaattu, fathbut ala aqiidati salafi saalih. Aqiidaa salafa saalihaa irra yaqiina akkasin namni harkate waytanaa ol Rabbi wanni isaa kannu maaltu jira jedhu. Khayran min al-aafiya. Eega yaqiinaati aafiyaa Rabbi isaaf kannu ol maaltu jira jedhu. رواه إمام أحمد والترمذي وصححه العلامة الألباني. فسؤال الله العافية، عافية ربي خرجون، هو من أفضل الدعوات. Kadhaa jabduu irra bareedaa waan gabrichi Rabbii isaa kadhatuuti du. Namni aafiyaa aqiidaa isaatiif jiruu isaa keessa yoo dhabe, duniyaa tana amata 60, 30, 40 hanguma tokko turtaa, aafiyaa zalaalam arkachuu dhabuutti ichi deemta duuba. فعن أبي هريرة رضي الله عنه: ما من دعوة يدعو بها العبد أفضل، دعاء قبرتش خلطة الرجال تنجرت يدو، من اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة جتشور رجل. يا ربي an ammaan tana nagaya bahuun si kadha, duniyaa tiyya keessattis qabeenya kiyyaan, horii kiyyaan, qaama kiyyaan, aqiidaa tiyyaan nagaya bahuu yaa Rabbii kiyya si kadhadha, akhirattis nagaya bahuun si kadha yaa Rabbii kiyya. Kanaa ol wanni kadhadhu waa'ee kanarra jabaan jirtu jedhu. رواه ابن ماجه وصححه العلامة الألباني. عباد الله، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي ندور كجو، العبد عند البلاء يدعو بالعقوبة. Gabrichi yeroo musiibaan takka itti buute balaa ofirratti kadhachuu, balaa ofitti jarjarsuu, dhukkubuma tokkoo fi qabeenyuma isa dhoorkuu fi yaani musiibuma takka takkaan Rabbii isa mokkorraa yaa Rabbi na fuudhi jechuu nabiin Rabbii ni dhoorke jiru. Yaa Rabbi asumatti nabbuusi, waan nabbuuftu aakhiruma natti tollaan jechuunis barbaachisa akkan tahin nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhaaman duuba. بل عليه أن يطلب من الله العافية. Yaa Rabbi duniyaa tanatti akka feete feetus azaaba na qabsiisi, aakhiruma naa tolchi akkanaa miti. Kunis ni dhoorkame nabii Rabbii biratti. Nabiin Rabbii duniyattis aafiyaa, akhirattis aafiyaa kadhatu. Biyya lachuu harka isaa jirti, lachuu yoo kadhatte maali asitti akka malee si godhe si tolu wanni kadhattu maaltu jira jedhu. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم عاد رجلا. قاف تكو أنس أكيد نبي ربي نمتك تكو ركوب سنان نمتك سن قافته يجدو mariidee dhukkubsataa kana gaafachuu yeroo dhaqe, ka dhukkubni dubbiin itti jabeessite, حتى صار مثل الفرخ, akka cuucii shimbirroo namtichi qaamni isaa kun dhumee cuucii tokko katee itti dhaqe jee bar. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhukkubsatee cuucii ta'e du. Yeroo nabiin Rabbii itti dhaqe, فقال له, maal jeen nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam? أما كنت تدعو، أما كنت تسأل ربك العافية؟ Maal kadhachaa turteeti? Maal kadhatte? Rabbii kee aafiyaan kadhattu? قال, maal kadhatte jenna. قال كنت أقول, kaniin juun ta'e bar yaa Rabbi, yaa nabii Rabbii jedhu, اللهم, yaa Rabbi, waan taateen aakhiraa yoo dubbiin hammaatte, waan kana qixaattu fil aakhiraa keessa na qixaattu taate hundaa'u, فعجله لي في الدنيا, adduniyuman naa jarjarsi, asuman narraa baasii na gaggeessi hin jee jedhu. Waan akhiraa na gootu hunda asuman na godhi, na gaggeessi akkanaan jee Rabbii kiyya kadhe yaa nabii Rabbii jennaan. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحان الله, irruu hundarraa qulqullaa'u Rabbiin alamaa jee nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam. إنك لا تطيقه يا أخي. Musiibaa asuma na godhi yoo jette, yaa akii hin dandeessu. Rabbiin si buufnaan akka malee afaan keetii yookaan wooma arke jettee akka malee ta'uun mala. Musiibaa tam dandeessa? Ilmi namaa da'iifaa awlaa tastaxii'u. Afalaa kunta taquul. Maaliif hin jenneeti? Musiibaa asin na buusi, musiibaa tam baadhachuu dandeessa? Jeen bar nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Afalaa kunta taquul. Maaliif hin je'in? Allaahumma aatinaa fi duniyaa hasana. Yaa Rabbi, duniyattis bareeddu, waan bareedduu, aafiyaa bareedduu, rizqii bareedduu, hiree bareedduu yaa Rabbii kiyya naaf kan. Wa fil aakhirati hasana. Aakhirattis waan bareedduu naaf kanni, hasanaa toltuu naa kanni. Maaliif hin jiin biyya lachuutu? Waqinaa azaaban naar. Yaa Rabbi, ibidda jahannamirraa na tiissi maan jiin jeedu. Kana walit dhaabdee maan kadhatin jeedu nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Biyyi lachuu harka isaa jirti, maaliif gabaabsitee asitti hin dandeessu, musiibaa fi buufta jenna Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ilmi namaa aafiyaa kadhachuu barbaachisa. Yeroo musiibaan adda addaa itti dhufees akka waan Rabbiin lolu, yaa Rabbi kiyya na fuudhi. Yaa Rabbi, yoo naan dabarsin na dabarsi. Namni quufee bar yeroo garii akkuma waan Rabbi harkaa lolaan waa fuudhu, yoo naan dabarsin eeyi na dabarsi jechuu mudatan. Akka inni siis dabarsee aakhiraan sii dabruu dhabdi duuba. Ikhwatal iimaan, namni islaamaa yeroo hunda gaddaa gammachuu keessatti qadaa fi qadara Rabbii firra fuudhee itti amanee aqiidaa Nabi Muhammad irra sabachuutu isarra jiraata duuba. Bal kaana yasta'iidu billaahi ta'aalaa, nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam kama ganfatu ta'e min huluuli ghadabihi wa uquubati, qixaanni Rabbii isarra bu'uu, dallansuun Rabbii irra bu'uu irraa kama ganfatu ta'e. Fakaana yaquul: Allaahumma a'uudhu biridaaka min sakhatik, yaa Rabbi, jaalala teetitti magan dallansuu keetirraa jedhu. Aafiyaa nagaya duniyaa akhiran nama godhuu keetitti maganfadha yaa Rabbii kiyya qixaaxa keetirraa jedhu. Wa'auudhu bik mink, yaa Rabbii kiyya, jabeenya keetii fi quduraa teettiin maganfadha yaa Rabbii kiyya qixaaxa kee ka duniyaa akhiraarraa. La uhsii thanaa'an aleyk, yaa Rabbii, faaruun isarratti walitti hin qabamne, faaruun isaa hizaaba hin qabne jedhu. Anta kama asnayta alaa nafsik, akka ati lubbuu tee faaruu deddeebiftetti ka faaruun isaa hedduu jedhu. Rawaahu Muslim. Bal kaana yasta'iidu billaahi min taghyiiri haalil abdi min an-ni'am ila an-niqam. Ni'imaa Rabbiin sii kanne tokko irraa illee, ni'imaan yaanii Rabbiin sii kanne tun akka gara qixaaxaa niqamatti si duraan deebine illee kadhate nabiin, wal masaa'ib wal athaam, gara musiibaa fi badiitti kan deebine. Yaa Rabbi, aafiyaa naa kannite, qaama bareedaa naa kannite, yaa Rabbi, nama Rabbi qaabsoo godhu Rabbi nan godhin. Yaa Rabbi, qaama bareedaa, aafiyaa bareedduu naa kannite, yaa Rabbi, adeemsa nabii Rabbi, adeemsa shari'aa lafanuu keessa irratti nu oofi, yaa Rabbi, karaa biroo nan bobbaasin. Haakadaa akkanatti. Wa min al-aafiyaa ila al-balaa, akka aafiyaa jirturraa gara balaa Rabbi isin tarkaanfachine, wal amraad yaani dhukkub, fayyaarraa gara dhukkubaa akkasi Rabbi isin munne, kana hunda akka kadhatan dhaame nabiin Rabbi. Wa yasta'i maganfata. Wa yasta'iidhu min ghadabillaahi ta'aalaa wa jamii maa yusqitu, dallansuu Rabbii hundarraa'u, waan Rabbi dallansiisu hundarraa'u Rabbi isaatti maganfata. Wa haadha du'aa'u mimmaa yanbaghi al-ihtimaamu bih, waan namni itti yaadda'uu barbaachisu, waan namni isii tiifachuu barbaachisu, isii yeroo hedduu kadhachuu barbaachisu. Wa huwa maa jaa'a an Abdillaahi ibn Umar قال: كان دعاء رسول الله: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك. يا ربي خي سين كدha jee duuba nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ni'imaan naaf kennite na biraa deemuu, yaa Rabbi, kanarraa hin sin maganfadha jee. Fayyaan naaf kennite tun, aqiidaan bareedduun naaf kennite tun, wanni aqiida deddeebi'uuf, wanni aqiidaarra aafiyaa, wanni aqiidaarra darajaa qabu hin jiru. Aqiidaan tee bannaan jahannami dubbiin. Aqiidaan tiyya tun toltee jirti moo toltee hin jirtu, kana wanni ahammiin nama yaachisuu qabu. Kan namni itti rafee itti ka'uu qabu kana. Kanaaf nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam, yaa Rabbi, ni'imaan tee na biraa deemuurraa sittiin maganfadha. Fayyaa naa kennite, aqiidaa naa kennite, sirna amansiifte, qabeenya naa kennite, wanni naa kennite, ni'imaan tee akkana biraan godaanne yaa Rabbii kiyya. Watahawwuli aafiyatik, aafiyaan ati naaf kennite akkana biraan godaanne, wa fujaa'ati niqmatik, qixaanni kee akka diingatan natti hin dhufne yaa Rabbii kiyya. Namni akka qixaanni kee diingata, namni imma aboluun tokko gufatee du'e jennaan bar namni keenya aqiidaa irraa fagoo, namni aboon aboluu Rabbi numa godheef jedhu. Zii musiiba akhi. Mawtal fujaa, diingatatti musiibaa akkasiin nama dhuftu, du'a akkasiin nama dhuftu illee nabiin Rabbii irraa maganfatan du'u. Xiqqoo shilib ciifteetuma dhudhukkubsattee dilii wayii sirraa buufti, dhaamsa jirtu jirullee dhaammattee tawbaallee deebitee akkasii yoo sii tolche irra gaarii malee, gufatee akkuma deemu bara kanuma bareedummaan kun gufatee du'e. Haajii aboo aboluuf Rabbii numa ta'e haajii musiibaa. Ni'imaa kun musiibatu. Kanaaf nabiin Rabbii of fujaa'ati. Niqmatik dingatatti musiibaan ta'e qixaanni kee nabbuu irraa illee yaa Rabbi sin magan jedhe. Wajamii'i sakhatik dallansuu tee hundarraa yaa Rabbi kiyya sin magan jedhe Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iimaan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa diinii fi duniyaa keessatti aafiyaa namaa kanninaan diinii fi duniyaan asitti diin keessatti aafiyaa yoo harkatte akhirattis aafiyaa harkatta kuni ahammii yeroo hedduu namni itti jabaachuu qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة ونفعني وإياكم من الآيات والحكمة قول ما تسمعون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. Sodaa Rabbii lubbuu tiyyaa fi teessanii fi siin dhaama gabroottan Rabbii. Faman ittaqa Allaha waqaa. Namni Rabbii isaa sodaannaan duniyaa akhiratti Rabbii isa tiissa wa nasarahu wa kafaa. Isaa tumseen Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf gaya Rabbi isaa wajjin jira. Ibaadallah. Kanaaf Rabbii ol ta'e haa sodaannu. Ushkurullaha ta'aalaa alaa maa antum alayhi alaa maa antum fiihi min ni'matil aafiya wal amn. Fayyaa Rabbiin isiniif kanne ta keessa jirtan tana laaftutti hin laalinaa osoo isiin hin kunne gaafa isiin kutte hin yaadatinaa galata Rabbii galchaa nageenya amma irra jirtan kanaaf galata Rabbii galchaa nagayaan bobbaatanii galtanii salaataa soomanaa aqiidaa teessan eeggachaa jiraachuu kanaaf galata Rabbii galcha fa inna dhaalika min a'zami ni'am irra guddaa ni'imaati washkurullaha ta'aalaa alaa dhaalik Rabbii keessaniif galata galchaa yaquulu al-mawlaa jalla fi ulaah fakuluu mimmaa razaqakum halaalan xayyibaa washkuruu ni'mata Allah in kuntum iyyaahu ta'buduun Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nyaadhaa yaa gabroottan kiyya waan Rabbi isin razaqe halaalirraa nyaadhaa bareedaa nyaadhaa washkuruu ni'mata Allah Rabbiin nam meeqaa zarafee nyaachaa jira nam meeqaa saamee hatee haaraam yani nyaachaa jira haalaal nyaadhaa duuba Rabbiin haalaal nyaachuu halaal kana dalagachuu yeroo karaa isiniif yani isinii mijjeesse galata Rabbii keessanii galchaa ni'imaadha kuni ni'imaadha bobbaatee wahuma kee ka halaal carraaqqachuun ni'imaa galata irra galchi nam meeqaan waan ati dalagattu kana zarafeetiin nyaadha jee duuba taa'aa jira. Kana hundaafuu galata Rabbii galchaa in kuntum iyyaahu ta'buduun yoo ka isuma qofa gabbartan taatan isuma qofaan rizqiis namaa kanna ka jettan yoo taatan Rabbii keessan subhaanahu wa ta'aalaa galatoonfadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fa innal amra ila Allah duniyaa fi akhirattis amriin gara Rabbiiti. Hundi gara Rabbiit deebiti. Toltuus hammaattus gara Rabbiit deebiti. Amrii Rabbii keessa seentee mataa if garan galchin. Deebisi gara Rabbii. Wadduniyaa wal aakhira. Duniyaa fi aakhiraanis mulki milkaa isaati harka isaa jirti. Kophaa isaa nam tokko isaa wajji ka dhuunfatu hin jiru. Wahuwa rabbunaa laa rabba lanaa siwaa. Rabbiin makluuq inni Rabbii keenya isa malee Rabbiin duniyaa fi aakhiran nu totto'etu. Ka adduniyaa tanatti ilma namaa dhihee bariyaafii jiru. Ka adduniyaa tana dhaamsee aakhiraa fidu taa'u tokko hin jiru Rabbii tokkicha malee. Waqad wa'ad Rabbiin baallama godhe nama ni'imaa Rabbi isaaf kannee fi islaamummaa Rabbi isaaf kannee fi aqiidaa Rabbi isaaf kanne qulqulluu irra galata isaa galche. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم isiniif hin dabalaa ni'imaa hunda waan inni isiniif kanne beeytanii karaan an je'e deemnaan isiniif hin dabala jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wazikru wal istighfaar wal i'tiraaf bi ni'matillah. Gabrichi Rabbii isaa zakkaruun araarama Rabbii isaa kadhachuun ni'imaa Rabbiin tola isatti oole akka malee tahuu dhabee firratti amanuun eenyu ka fayyaa sii kanne eenyu ka ija sii kanne eenyu ka arra hiraataa laaqana si godhe eenyu ka ganama kana nagayaan si bariisifate amantee raahaa waan Rabbiin ammaan tana ni'imaa Rabbiin sii kanne tanatti raahaa gootee jala murtee yaa Rabbi siin naa kanne gara ati bobbahi jetteen bobbaha jettee murteeffattee min a'zami asbaabi dukuulil janna irra guddaa sababaa jannata itti seenan isa kana duba. عن شداد بن عوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أكن جيدوا نبي ربي صلى الله عليه وسلم سيد الاستغفار Mootiin yookaan daanyaan gooftaan araara istighfaaraa an taquul jechuudha jee duuba gabrichi Rabbii kun duuba. Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha illaa ant. Yaa Rabbi ati Rabbii kiyya. Sii dhiyee naa bari'aa jira sila akka ilma namaatii namni dhiyee yoom wali bare akka ilma namaatii namni jiree jiraachuu wal dadhabe. Yaa Rabbi sii dhiyeera ati Rabbii kiyya. Xiqqoo guddoo hunda siin naaf kannee nagaya na godhee jira yaa Rabbii kiyya ati. Ka waa hundaan na tottooyatee jiru yaa Rabbii kiyya sii. Ka na tiissaa if tiissaan jirtu war hin dandeessu. Ka na tiissaa jiru yaa Rabbii kiyya sii. Laa ilaaha illaa anti. Wallaahi ilaahiin gabbaran, ka geebaranii gabbaran, ka salaatanii fi soommananiif, ka keessa sodaatanii wahii nama godha jedhan wallaahi si tokkicha malee wanni biroo hin jirtu jedhu. Kana nabiin Rabbii kadhataa bar. Namni amma namaa waa nama godhaafaa firraa eegatu. Yaa akii kanarra tur toohinni namaa hammaatee bar abalu abalu du'aa itti kadhatee aboo bar abalu warra kabiir abalu dura dhaabbannaan du'ee bar. Yaa subhaanallah zii musiiba. Abalu warni ijaanii bar namni abaluu tokko bar eeguma abalu dura dhaabbatee du'eewii. Bar namni asuman namni tokko kabiirtichi tokko nama tokkotti akkana yaa Rabbi godhi yoo Rabbiin mokkoraaf namticha san godhe ati akkas jennaan bar ati bar shirkii keessa jirta bar musiibaa biitti itti jirtu namnummaan Rabbitti amane namni nama ajjeesuu fi nama dhukkubsachiisuu fi miskineessuu yeroo danda'e Rabbiin maal qaba shuf shinu haaza namni wal qixa makluuqni waa takka wanni namni nama godhu hin jirtu kanaaf Allahumma anta rabbi sayyidul istighfaar nabiin kadhate yaa rabbi ati rabbii kiyya laa ilaaha illaa anta wallaahi si ka ni'imaa hunda naa tolee narraa qabu sihi galata nam tokkoon himus galanni kee siin geebaree gabbaraa yaa rabbii kiyya jee duba nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam. Khalaqtanii wa ana abduk. Yaa Rabbii kiyya siin na uume an gabricha keeti. Nam tokko ka sii wajji na tolche yoo jiraate as bahee ziyaaraa fidi haa ji'u jee bar Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Nam tokko Rabbii hojii eenyu si tolche? Eenyu duuba abalu sodaadhu Rabbii hojiif sii kanne hin jiru hin jiru. Yaa akhii namni toohida osoo jiru warrummaan ati toohida jettu kun marii garagalchee hadiraa addaa sammuu isaa keessa dhaabee hadiraa addaa biyya keessa dhaabee namni akkanuma namarraa baaraguu yaa akii bararraa baluu bar akka qooshaan ganda keessa biyya yaani rifeensi qooshaa keessaa luqqa'utti luqqaas jaami kabiir sululeen kabiir kadibee jaani akkasin luqqaasaami dhuga hin hafne akkam gurbaan san shanu haadha. Aboo har'a luqqaasan jarrini hin hafne gad deebiteetuma namtichi san kutuu yeroo laaltu mee Rabbiin ati isa qofa waa naa godha waa nama godha jettee itti amantu san kami yogguu gabrichaaf waan san kannite. Laali du'aayii nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam kadhate. Yaa Rabbi siin na uume khalaqtanii ati siin na uume bar nam tokko naa wajji sin qabu abadan. Si wa ana abduk. An gabricha keeti sii gaditti nama tokkoon gabroomu kam. Akkana jee kam nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkana kadhate. Wa ana alaa ahdika wa wa'adik. Yaa Rabbi baallama kee ka duyda Aadam keessatti Alastu birabbikum qaaluu balaa jenne sani sanirraa kaasee shari'aa ati amaanaa nukkannitee na jala deemaa jette tana waadi ahdii keetirratti kanarraan jira ichiin sosso'uu mastaxaat hammaan danda'e yaa rabbi kiyya wallaahi ichiin sosso'u ahdii keetirraa jee nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam a'uudhu bika min sharri maa sanaat yaa rabbi kiyya sharrii waaniin dalageerraa sitti magan jee nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam bara akka nuti jennuuf nabiin rabbi nu barsiise sayyidil istighfaar. Yaa Rabbii kiyya sittiin maganfadha hamtuu waaniin dalagerraa. Hamtuun dalayde si nyaatti si eeggatti. Kanaaf qixa hamtuun dalage qixaaxa siin na eeggata yaa Rabbi qixaaxa hamtuun dalagerraa sitti magan. Abuu'u laka binicmatika alayya sallallahu alayhi wasallam. Nabiin Rabbi akkana jedhan abuu'u laka binicmatika alayya yaa Rabbi na uumtee niimaa na kannitee fayyaa naa kannitee islaamummaa naa kannitee bar abuu'u lak Siifiin amana, si duran dhaaphu, lafa if kaaye binicmatika aleyy, tola ati narratti oolte yaa Rabbii kiyya lakkaawameen dhufuu hin dhumuu lafa if kaaye yaa Rabbii kiyya jedha Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbii ni'imaa narratti ati oolte amana yaa Rabbii kiyya lafa if kaaye yaa Rabbii kiyya tolli ati narratti oolte hizaaban qabu. Jaa jedhu. Wa abu'u laka bidhanbii. Yaa Rabbi badiin balleesse an ilma namaati badii hedduun qabaa wa abuu'u laka bidhanbii jee nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam huwa alladhii ghafara Allahu lahu maa taqaddama min dhanbihi wa maa ta'akhkhar ka Rabbiin waan dabree fi waan fuulduraatiis isaaf araarame jee quraanaan buusee yaa obboleesso afdal khalqillaa. Irra caalaa khalqii Aadam irraa kaasii ilaa qiyaamatti uumamtee caalaa tahuudhaa wajjiin ya'auudu yaani yaa Rabbii kiyya sitti yaani abuu'u laka binicmatika alay wa abuu'u laka bidhanbii. Diliin dalage hunda lafa if kaayee siin na beeka yaa Rabbii kiyya. Taniin keessaa gubbaan dalage dhokadhee mullisee jee nabiin Rabbii bar nu barsiisee bar. If lafa kaayee yaa Rabbii kiyya faghfirlii yoo fete na araarame yoo fedhe araaramu akkanaami bar if lafa kaayee yaa Rabbii kiyya na araarami jaa jee nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت والله دلي نمني تك نمني نما مارو دندو هنجيرو سيقوفا وان كنا قبضتا يا ربي خينا في ماري. Osoo nabiin Rabbii yaa Rabbii kiyya fa innaka laa yaghfiru dhunuuba illaa ant namni wanjalaan dalagame yaa Rabbii siin namaa maara ati naa maari gara nama birootti hin barbaadan osoo nabiin Rabbii jiru yoo namni tokko badii takka dalage yoo kaa'u namni tokko akka tokko tattee ana bira dhufee haa tawbatuu kabiira fadhu jira bara dunimaa tana irratti isa bira dhaynaan akkana saaraa dhumte hakkaza. Yaa akhi islaamummaa fi nuti Rabbi olin nu haa dhiyeessu malee dubbiin hamtu. Fa innahu laa yaghfiru zunuuba illaa anta. Araarama namni tokko hin qabu si malee jedhe. Qaal itti oofee nabiin Rabbi waman qaalahaa namni du'aayii tana jee jedhe. Buleen islaamaa mee qabadhu mee waman qaalahaa namni isiin amma jee tana jee nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta Rabbi laa ilaaha illaa anta. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أبو أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. من قالها نمني إسيتنا جيجي نبي ربي صلى الله عليه وسلم من النهار guyyaarraa yeroo bariisifate isii tana namni jee muuqinan bihaa ka shakkii takka hin qabne Rabbii isaatti amanee jala sararee qulqulloominaan namni waan kana jee famaata min yawmihi guyyaa du'aayii tana jee san irraa yoo du'ee qabla an yumsii hosoo aduun itti hin dhuyin ganama jee hosoo aduun itti hin dhiyin namni guyyaa san du'e fahuwa min ahlil janna wallaahi namni san warra jannataati jee nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maal isinii godha qaceelloo akkanaa tan osoo akkanni jirtuu yaa akii kabiiraa wal tahaa labsita osoo akkanni jiru yoo kabiiraa wal tahaniin sammuu kee guutte too inni yoom bu'aa sii qaba jedhu subhaanallah nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam waman qaalahaa min al-layl namni halkanirraa egguu dhiisifate ammas du'aayii kana jee wahuwa muuqinun bihi itti amanee mirkaneessee namni jee famaata qabla an yusbih osoon bariisifatin galgala jee hogguu bariisifatees ni jaa hogguu galgalfatees ni jaa. Namni hogguu bariisifate isii tana jee guyyaa san kunnaan fahuwa min ahlil janna. Namni immoo galgala jee hoo isii tana eega jee galgaluma san yoo du'e fahuwa min ahlil janna. Namtichi sun warra jannataatirraa ije nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Idan yoo ganama hogguu bariisifanne waan kana jenne yoo galgala hogguu galgalatti seenne jenne edaa nuti kunnaa warra jannataati edaa akkana mirkansinee waan as keessa jiru duba. Akkana laali. فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة رواه البخاري حديث صحيح. إخوة الإيمان يا عبد الله ويا أمة الله يا قبرتش ربي لالي قرقلت فتنة الدنيا تنرجرت في بلدان الفتن بيوم فتنان أكيداتي في فتنان نجينيا أدبو تجرت Adeemsi nageenyaatii fi adeemsi qulqullina aqiidaa Nabiin Rabbii lafa kaa irraa fagaachuun akka musiibaa itti diyaa al-amn. Nageenyi akka itti hadiyyaawee dhimmi nageenyaa jee namni dhimma nageenyaatii fi waan adda addaa yaanii asitti, ichitti, olitti, gaditti waa'ee nageenyaa halkanii fi guyyaa namni dubbatu edaa dhimmi nageenyaa bakki itti mirkanaa'uu dide adeemsa Nabii dhabame du. Wallaahi, billaahi, tallaah adeemsa nabii Rabbiitiin malee dhimmi nageenyaalleen hin mirkanaa'u. Wallaahi hin mirkanaa'u. Yoo dhimmi hundinuu ka adeemsa nabii Rabbiitii fi adeemsa Qur'aanaa sunnaatiin ala mirkanaa'u ta'e limaadhaa arsalahu Allah rahmatan lil aalamiin. Yoo isaa ala mirkanaa'uu danda'e wanni hundinuu maaliif nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam rahmata khalqiidhaa godhee ergaa'uu duuba. Falaa tuqaabil dhaalik. Musiibaa jirtu hunda laali. Wazihaabi diini waddimaar. Diin biyya keessaa dhabamee biitti halaakamtee dhiirti dhumtee. Walirratti namni wal bobbaasee wal awxaan biitti hundi badde osoo du'aa'iin nabii rabbi jirtu. Wa anta fi baladik aamin, ati bar nagayaan bar biyyatee keessatti, ganda keessa nagaya qabdaa bar jedhu. Wa fi masjidik, masjida kee nagayaan seentee salaattaa bar, masjida keessa nagaya qabda. Warra masjidaa wajjin damrii ta'e meeqaatu jira jedhu. Aabid, rabbii kee gabbarta jedhu. Wa ma'a dhaalik, nuti masjida keessa ni jirra moo hin jirru? Nuti salaata masjida ni salaanna moo hin salaannu? Nuti akkasin laalinu. Hogguu wanni kun dhabame, nageenya hogguu dhabde, yaa Rabbi masjidan na deebisi yoon ichii bahe jechuu mudata namni yeroo rakkoon dhufte. Yeroo rakkoon hiikamte immoo, yeroo fayyi dhukkuba Rabbiin irra kaa'e san irraa hiike immoo, yeroo siree haakimaa irraa isa galche immoo, yeroo roorroon irraa buute immoo, Ka'amsi zaahib, akka kalee dabarteen roorroo waan jiru san irraanfatee masjida fuula galee yeroo namni deemu, wahuwa yu'adhin, osoo azaanamuu asiin asiin yeroo namni deemu, haadhi shee musiiba yaa ummata islaam. Falaa tuqaabil dhaalik, nageenyaa fi dhimma qulqulluu aqiidaa Rabbiin sii kanne tana hin deebisin bittasakhuxi wal kufraan, karaa Rabbiin itti dallanuu fi Rabbi dallansiisuudhaa fi Rabbi kafruudhaa fi Rabbi harka darbuudhaan kanaan galata hin galchin. Bal qaabilhu bishukr. Waan Rabbiin sii godhe ifirra aani lakkaa'ime, mataa keetirraa lakkaa'i. Kana hundaa'uu galata Rabbii galchuudhaan deebisi. Wal irfaani lillaahi Rabbil aalamiin. Yaa Rabbii kiyya, waan akkanaa naa taate IG jala gali Rabbii kee jalatti, akka Nabiin Rabbii reefu du'aa'ii kadhate san. Badii tee hunda akka nabiin lafa if kaa'e san lafa if kaa'e, aakhiraa teetii fi duniyaan tee akka toltutti. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا. ربي بيا تك فكينيا godhe jeebar. Fakkeenya biyya takka godhe jedhu. قرية كانت آمنة, yeroo duraanii ganda biyya nagayaa turte jedhu. Amniin nageenyi isii bareedaadha. Muxma'inna, zig je'ee gad dhaabbataadha. Tasgabbii bareedduu jira. Akkamittiin gabbaa ol seena jechuu nama hin rakkiftu. Ya'tiihaa rizquhaa ragadaa, rizqiin isiitilleen kabashaqetti itti dhuftu jedhu, galgalaa ganama du. Rakkoodhaan malee, taabaan malee kan itti dhuftu rizqiin isiidhaa bashaq taatee du. Min kulli makaan, kallattii hundaanuu kan itti dhuftu. Duuba fakafarat bi'anu'umillaah, ka akkasitti Rabbi isiidhaaf godhe ni'imaa Rabbii sanitti ka kafarte. Fa'adhaaqaha Allaahu libaasa aljuu'i wal khawf, ka Rabbi isii dhandhamsiise yaadadhaa jedhu Rabbi subhaanahu. Biyya akkasitti durraa haa godhuu turte, gaafa Rabbitti amantee, Rabbi beeytee, aqiidaa qulqulluu nabii irratti deemte akkasii yeroo taate, yeroo isiin kana shukriidhaan dhiiftee kufriidhaan deebifte, fa'adhaaqaha Allah, ka Rabbi isii dhandhamsiise jedhu, libaasa aljuu'i wal khawf, uffata ammaan tana beelaatii fi sodaa ka Rabbi isii uffise jedhu. Ka beelti isii uffata isiif taate, sodaan nageenyi dhabamee uffata isiif ta'e, ka namni uffata isaaf irra shakke. Yeroo qaaliin Rabbii dachii kanarraa dhabame bar namni uffata isaa shakka, uffata isaa sodaata du. Adeemsa nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam deemuu yeroo dhiise namni uffata isaa shakkaa bar osoo wal zallamuu. Adeemsa nabii Rabbiitii fi sahaabaa yeroo deemte, addunyaa tun guutuu yoo sirra bobbaate tanaam fi aafiya nagayaan raftee nagayaan kaataa bar. Adduniyaan guutuu yoo wali qabamtes waan gootu waan amantuuf. كما ذكر ذلك النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث القدسي. Jinnii fi insii wali qabamtuus waan Rabbi sii dabarse ala wanni godhan hin jirtu. Akkasitti waan amaneef namni Rabbitti amane nagayaan rafu, namni aqiidaa qulqulluu qabu nagayaan rafu, shiraa namatti hin xaxu, nagaya isaatiin Rabbii isaatii wajjin yaa Rabbi na baasiidhaan ka jiraatu. Asumatti nama adeemsa nabii Rabbii deemuu dide akka inni huccuu isaa dheessu Rabbii isa godhatu. Akka inni huccuu isaa dheessu. Waan yaadaa bulee jira, waan yaadaa oolee jira. Kosham wanni takka yoo jee kanuma kajuudu. Waan yaade santu isa baara isa. Edaanuu biyyi takka nagaya tahuudhaaf, akka dhuunfaattii fi gamtaatti nagaya tahuudhaaf, yoo addunyaan tun si baate si bobbaatellee firii taate du'uudhaaf illee ka lubbuu ta'e kan nuu dandeessu, yoo aqiidaa qulqulluu qabaattee, nagayaan Rabbitti amantee, xumaaniinaa akka Rabbiin fadhu sanitti qabaattee jedhu. إذن إخوة الإيمان، فيا أهل السنة والجماعة، yaa warra sunnaa, adeemsa nabii Rabbiiti irratti deebinee bakka tamitti nu jalaa badde, bakka tamitti dogongorre je'ee halkanii guyyaa kana sirreeffachuudhaaf warra yaadu Rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم بجودك وكرمك يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.